አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። የተከበራችሁ በጅዳና አካባቢው ለምትኖሩ ኢትዮጵያውያን፣ የሳውዲ ጸጥታ አስከባሪ አካላት በሳውዲ የተለያዩ ከተሞች ላይ የመኖሪያ ፍቃድ ባላቸውም ይሁን በሌላቸው ነዋሪዎች ላይ የፍተሻና የአፈሳ እርምጃ እየወሰዱ እንደሆነ ዜጎች ተገቢውን ጥንቃቄ እንዲያደርጉ ማሳወቃችን ይታወሳል። በዚሁ ኦፕሬሽን ተይዘው በሽሜሲ የማቆያ ጣቢያ የሚገኙ ዜጎች ከፍተኛ የውሃ የምግብና ሌሎችም አስፈላጊ ቁሶች እጥረት አጋጥሟል። በመሆኑም እንግዲህ አሁን እንደምታዩት በዚህ ቪዲዮ ላይ እንደምታዩት የኢትዮጵያ ልጆች ወንድሞቻችን እህቶቻችን በእስር ቤት እየተሰቃዩ ነው እና ዝም አንልም ብለው እንግዲህ እንደምታዩት ቪዲዮ ላይ አስፈላጊ የተባለው ማለት ነው እንደ ፓምፐርስ፣ ሞዴስ፣ የሚበላ የሚጠጣ እንግዲህ ደረቅ ምግቦችን ከዛም አልፎ ልብሶችንም ጭምር እንግዲህ እየገዙ እንደሆነ ወይም ደግሞ እስር ቤት ላሉ ወንድሞቻችን ገዝተው ቀጥታ ወደ ሽሜሲ እየወሰዱ የሚያሳይ ቪዲዮ ነው። ስለዚህ እነዚህን ብርቅዬ ልጆች እንግዲህ ማመስገን ግድ ይላል። አመስግኑልን፣ ወደ ስራ ገብተዋል ማለት ነው። ያው እንደምታዩት ወደ ከሱፐርማርኬት የሚያስፈልገውን ማንኛውንም ነገር ገዝተው ወደ እስር ቤቱ እየተመሙ ይገኛሉ ማለት ነው። እንግዲህ ከላይ እንደተጠቀሰው የመጀመሪያ አስፈላጊ ነገር የተባለው ለዚህ ለዜጎቻችን አንደኛ ከ10 ቀን እስከ 3 ዓመት እድሜ ላላቸው የህፃናት የሚሆን ወተት፣ ሁለተኛ ከ1 ቁጥር እስከ 5 ቁጥር የሆኑ የህፃናት ዳይፐር ሀፋዛ፣ ሶስተኛ ለታዳጊ ህፃናት እና ለአዋቂዎች የሚሆን ደረቅ ምግቦች፣ አራተኛ ለሴቶች እና ለህፃናት የሚሆኑ የመጸዳጃ ቁሳቁሶች በተለይም ዋይፕና ሞዴስ፣ አምስተኛ የሚጠጣ ውሃ። እንግዲህ የምትጠጣ ውሃ ራሱ በጣም አስቸጋሪ እንደሆነባቸው ነው። ስለዚህ ከምን በላይ እንግዲህ እነዚህ ብርቅዬ ልጆች ይሄንን አዘጋጅተው ወደ እስር ቤት እንግዲህ እያደረሱ ይገኛሉ። ስለዚህ እነዚህ ማመስገን አለብን ማለት ነው። አመስግኑልን። ማሻአላህ ተባረከ ረህማን። ስለዚህ በተለያዩ ቦታ እንግዲህ እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴ እያደረጉ ነው ወንድሞቻችን። አላህ ይዚሁም በኸይር። ስለዚህ ሁላችሁም አመስግኑልን እነዚህን ምርጥ ልጆች ማለት ነው። ስለዚህ እስከ መጨረሻ ቪዲዮውን ተከታተሉት ወንድም እህቶቼ፣ ባላችሁበት አላህ ይጠብቃችሁ። ከምንም በላይ እንግዲህ እንቅስቃሴዎቻቸው በጣም አስደስቶኛል። እንደኔ ያስደሰታችሁ እንግዲህ እነዚህ ልጆች እንቅስቃሴ ቪዲዮውን ሼር በማድረግ አመስግኑልን ማለት ነው። ለሁሉም ይድረስ። ከምንም በላይ በዚህ እስከ 20 ቀን አንድ ወር ባለው ጊዜ ውስጥ እንግዲህ የኢትዮጵያ ዜጎች ወደ ኢትዮጵያ ይጫናሉ ተብሎ ይታሰባል። ስለዚህ እስከዛ እንግዲህ በዚህ አይነት መልኩ ተጀምሯል እንቅስቃሴው፣ ወይም ደግሞ ዜጎችን በእስር ቤት የመርዳት እንቅስቃሴው ተጀምሯል። ስለዚህ ይህንን ቪዲዮ ሁሉም አይቶ እንግዲህ ወደ ስራ እንዲገባ ማለት ይሄ ምሳሌ ይሆናል ማለት ነው። ለሁሉም አርያ ናቸው፣ የመጀመሪያዎቹ ናቸው እነዚህ። አላህ ይዚሁም ቢኸይር። እኔ ከወዲሁ ሰናበታችኋለሁ። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ ተመልከቱት። ወሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። kanuma sababeeffachuudhaan akkuma guyyaa har'aa koree kenna warra amma dura turan ni gargaara jennee dhumnetti haqiiqatan nullee ni jennee dhumne. Obbo Jamaal Baqataa argitee abbaa Oromoo hayyuu nama beekaa argitee abbaa qabeenyaa rabbiin haa dabaluu fi qarshii kuma tokko qarshii kuma lama niyyatanii guyyaa har'aa sabaaf sablammoota Shumeessii keessa hidhaa jiraniif gargaarsa godhanii gargaarsis kana fakkaataa viidiyoo barana qabi. Gargaarsis kana fakkaataa gargaarsi kun akka addaan nurra hin cinne waldaa keenya keessaa miseensonni keenya koreen hawaasa keessaa warra jirtan bakka kanatti akka waliin dhaabbatanii ilmaan keenya ilmaan as keessatti dhumaa jiran akka gargaartan. Galatoomii Jamaal Abbojundee Abbaas maal jettaas? Wanni hin jedhu gartee rabbitti haa dabaluuf yoo buleessa keenya gargaarsa inni fidee jira rabbi irraa haa jaalatu uummanni Oromoo bakka jirtanitti wal gargaarama jedha. Balaas dhaamsi keenya kana fakkaata. Anis akkanumaan jedha. Lubbuu fiillee fi ijoollee sana ijaan agarre amalee dhaamsi kiyya jiraatee fi miti namni argitanii waan tokko naa godhu. Ilmaan sun akka ilmaan kenna ijoollee keenya mana keessa jirtu. Gaarichi keessan laafate. Dabala. Dhukkubsatanii argitee haala hamaa keessa jiru. Laazim tiziitu. Dhufaniitiin oduu namni waan kana argani namni ilmaan isaanii mana keessa jiru. Silaa waan kana silaa addaan baafachuu danda'anii kanaafuu jabaabfachuu haga danda'anii. Okay. Kabajamtoota fi jaalatamtoota miseensota waldaa misooma Oromiyaa. Alhamdulillah rabbil alamin guyyaa irraa shabaaba qeerroo kennaa
miseensota waldaa misooma Oromiyaa obbo Jamaal Umar, obbo Jamaal Baqataa akkasumas namoota hedduun amma Jamaal Baqataa rabbi isaa kennu qarshii R2,000 nuu kennee baqaalaa seennee mootummaa ayyamsiifnee mootummaa Saudiidhaa akka duraan Haliimni dhoggaa, Affaazaan dhoggaa, Haliibaa fi Affaazaa binnee geessuudhaafin amma suuqa keessa jirra, hoteelin keessa jirra du'aayii godhaa rabbi bakka baate bakka haabuusuu fi Jamaal Umaris nu wajjin jira. Anis awwali Seyyid Shamsuudhis bakka dalagaa jira. Hojii ajaa'ibaa hojjetu jira. Lammii teenya bira dhaabbachuu jira. Waan isin ajaa'ibsiisu qarqaarsu kun Oromoo qofaafi miti. Nama lammii ta'ee daa'ima achii qabu ilaalaa. Waan kun daa'imaa fi aananii asiir adda addaatii, buskuta adda addaatii kanneen kartoonaan binnee geessaafi jira. Birri R2,250,000 bitu jira. Akkasitti kuma nu qabaadhaa uummanni Oromoo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleewwan keenya, kabajamtoota, jaalatamtoota. Egaa dubbiin dubbii jabaadha. Haalli haala jabaa deemaa jira. Ijoolleen mana hidhaa keessaa bishaanii fi asiirra dhabu. Beelaan dhumaa jirti jedhanii obbo Haadiin kaartoona dhibbanuu bitanii amma haga saniifuu yeroo waliin eegu jedhanii ufumaa fe'anii shumeessi deemaa jiranii. Uummanni keenya dhumuun qabu, ijoolleen keenya dhumuun qabdu. Nasibee namaa argitee amma rabbii gaditti nu harka jira. Jabaannee wal bira haa dhaabannu. Daa'imman keenya du'arraa haa oolchinu. Dubartoota keenya du'arraa haa oolchinu. Obboleewwan keenya afaan haa jiifnu. Rakkinni rakkina hamaa deemaa jira. Namni dhumaa jira. Nu bira dhaabadha. Maqaa komuniitii Jiddaatiin kabajaan isin gaafanna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah. Aqim yaallahu baaqimu makiinaa yaallahum indazii inditti tabaabbaruun baakibrooti inxayyiqaallanu. Assalaamu alaykum. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا ولدا مسوم أرميا أكم جرتم بجراتن من قدون نكين مشايكون نكين هند كيسنو ورون نمانا خنا جلا جرتن بجا جيار أخنا جتني بريدا حالو ما تين خنا إياه ترين hawaasni koree of keessaa baasee koreen kun gargaarsa adda addaa akka godhuu fi uummata keenya bira akka dhaabatuu fi rakkoo adda addaa akka gargaaru akkuma jennee waliin dubbanne sanii guyyaa har'aa sanuma sababeeffachuudhaan yaamicha obbo Awwal Ahmad nuu godheen shumeesitti argamne shumeesitti ilmaan kenna obbolaa kenna warra miidhame hedduu argine sanirraa ka'uudhaan garaan nu dadhabee boonnee waan taanu dhabne as deebine gargaarsa kana obbo Jamaal Baqataa rabbiin umrii haa kaayu abbaa qabeennaa Jamaal rabbiin itti haa dabaluu fi isaan qarshii 2,000 nu arjoomanii sabaaf sablammootaaf jedhanii gumaacha achi keessan nu godhanii sanirraa ka'uudhaan yeroo ammaa kana aananii fi haliiba buskuta adda addaa waan adda addaa finne makiinatti fe'aa jirra. Haffaazaa foota ijoolleen uffattu hedduu waan shamara keennaan barbaachisan waan adda addaa binnee iteem jirraa. Asirratti wanti yaada dabarta yoo ka jiraatu taate akka hawaasaatitti mee hawaasaaf maal dhaamta obbo Awwal Ahmad? Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaaf, jaalatamtoota, miseensota waldaa misooma Oromiyaa akkasumas Oromoo guutuu hundaaf wanni asirraa hubattan namni bakka sana dhufee arge namni ilma qabu, namni obboleettii qabu, namni obboleessa qabu, namni ilmee dhalee of jalaa qabu namni ani dhufeen booyin hin jiru. Gahee arabummaa warra biyya kanaan wajjin booyaa ture jecha. Kanarraa ka'uudhaan wanni goonu dhabamee yennaan wayiteen takka takkaan birrii kudha kudhani walirraa guuraa yeroo dheeraa jechuudhaaf nama wayita kaan of duuba kaayan ka waan hunda guddaaf isa hedannu warra akka obboleettii Jamaal Baqataa kana baa of duuba kaayannee sa'aatiitti dubbifanne nutti dhufee maali nuun hin jenne, eenyuun nuun hin jenne, saba kamii nuun hin jenne R2,000 fuudhee harkatti nutti kennee namni biraallee R2,250 nuu dabalee ammaan kana wanni godhuu dandeenyu lubbuu namoota kanaa seenaan akka nun gaafannu lubbuu namoota kanaa haa baraarru. Nama kana Oromoo ta'uu isaan beeknu, Amaara ta'uu isaan beeknu, ilma namaa ta'uu isaan ilmee namaa gaggabdee balaan irratti gaggabdee dhidhiitatu wayita agarru nutti dhagahamee himimmaan callaan faayidaan qabu waan dandeenye waan horanna keessaa arjoomnee ammaan kana makiinaa guunne alhamdulillah rabbil aalamiin waan godhamu illee hin dandeenye suudii keessatti mana hidhaa seensisuun dhoggaadha. Qonsilli keenya Abdu Jabbaar seenee hayyamsiisee osoo as jiru lammiin keenya dhumin yookaan illee ijaan dhagarru sun biraa yaanee deemna jedheeni waan takkaas hundi keessa godhameen beekne
amma alaminne mallaka kenna sesisa jiraicha kana namni kana agartan edan arsaati amnu dubbanne kana raqabdani duulli kesan fuulli kesan gara ilman tana adebu yetti marbada assalamu alaikum warahmatullahi galatom awwal damsa wan sigafachu marbada damte turteyu hawasaf damsi yo kajira tutaye damsa ati damte kana yechuda galatom yada ballanu keni derta obbo jamal me damsa sirrto wan gabdo kajira tutaye هاسا هافي في متي يعني اولو فتني هاسا والناس لا هاسا انه دبته جرا مالي ولي انجدو ارجيتي نمني وان كان سلا اتش كيس سينيتي ودو جيسات ارجي ها المنا ما مال كيس اكجي داني غدغبت بلاطا راكتي دبرتين بلاطا رتا كدل سيغلا اتش كيس دابنيتي نما كان لالو دمنيجي dubartin qofti daim ni qofti daim kuma lama wali kake sai kake ki yan argen je chora mali fura odur age na wan nam nutimo amma sai ne ti na dai ki yan argi mali korin kun odu jira te odu mallak ne kun jira te har da kuma fudan dida mai yoki ne yoki ne kama de odu ken ne na tin daga mali daim ti ya fin ti yan odu a ke sai jira te nafsiya agam ka ni kalbi ti ya kam ni ti kana nam ni martu argi kan lammi tu lammi fa ka je dan san namni kun argitani qaama keenna dhiiga keenna namni kun argitee yaani jambiin inni qabu hin jiru maqama tokkummaas Itoophiyaa maqama Itoophiyaa sanii argitee achi seenee hin jira kanaaf namuu waan danda'u riyaala takka haa taatu riyaala shan haa taatu waan danda'u bira dhaabatee hin argitee ijoollee achi du'aa hin jirtu san akka yaani du'arraa baraarru jedha. Galatooma obbo Jamaal dhaamsa bal'aa dabarsitanii. Obbo awwal keenya kana. باقي قالتهم فتش ربي قدت يعني كان قالتهم فتر ربما ربي قدت إسا قالتهم فتش مربادا مالي في روما رقم مميتي وان كان سيقالا نمني راتبا إسا كفل نجو ملقا إسا كن نجو نمني ملقا راتبا أولي كن نجديتي رزبيتي نجو بتيو جرات سن كبرات كان ودونتان أخي مرتسة نمني كنكية سبكية أمتكية جريتي هالكني بويا أجد وان كان بكا كان جو ساتي جو ساتي baay'ee galata guddaa isaaf qaba fakkaattota isaallee nama hedduu as jiraata akka jundiillee as jiraata jalsiin keenyas as jira. Galatoomi obbo Jamaaliif awwallee dhaamsa bareedaa nu dabarsitanii dhaamsi asirratti dhaamtan lammiin biroo warri nu gaditti hafe hundi namaa akka uummata keenya bira dhaabannu humnaan qaamaan waan qabnu qabeenya qabnuun akka bira dhaabannee uummata keenya beela baafnu ka dheebotaa jiru akka dheebuu baafnuu fi gargaarsa adda addaa akka godhamaa jiru. Asumaan obbo Jamaal irraa eegallee itti fufuu qabna kan isiniin jedhu qaba. Asirratti abbaa keenya kabajamoo obbo Jundii Sayid Abbaas isaanillee waliin jiranii isaanillee akka ijoolleetti Arabiyaa argitee waliin baatanii yeroo hunda taa'aban waliin taa'aa jiran asirratti obbo Jundii dhaamsa maal qabdan galatooma. Baarakallahu fiik gartee dhaamsa qabu uummata Oromootiif uummata keenya bal'aa uummata Itoophiyaatu waa jennu sabaa fi sablammootaaf. Namni asitti miidhamee namni asitti rakkatee namni asitti dhumuu jiru kuni. Nama kenna uummata kenna namni ijaan ijoollee san argee onni namni ijoollee san argee ilmaan san lafatti erge halkan nyaatee bulu mana ofii ciisee bulu maaltu nama dhoofu namni ilma ofii dhaanee ilma ofii dhaanee beeku ilmeetti yaadhaanuu jettee Oromoo namni waan kana argee jettu manaa galeen bulu. Hakuunqullaa asii lafarra dhiitan rabbiin jazaa haa deebu obboleeyyan keenna qabaataa keennaa billee rabbi haa dabalu obboleeyyan keenna kan wal bira dhaabatanii walii hojii jedhallee rabbiin haa deebisuuni isaanis rabbiin nagaan haa galchuu wanni an jedhu walii gurmadhaa walii dirmadhaa wal bira dhaabbadhaa wal bira dhaabbadhaa wanni an isiniin jedhu hin dagatinaa ummata kana akka hin daganne. Namni ilma dhalee tiniin ilma dhalee ilma manaa qabu ilmaan tanaaf haa dhaabatu ilmi ofiitiif haa laalatu. Galatooma hojjetu gargaarsi kana fakkaata galatooma kunoo meeshaan feenee jirru meeshaan kana fakkaata meeshaan ka fe'amee tiniin jiru galatooma sagalee kennaa gadhumaatti akka dhageeffattan abdii qabna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.